Hordoftoota kiyyaa kun ammoo tokkosuudhaaf kan jira xumuruu yookaan irratti fakkaata. Saatiitu dheerata jedhetan gidduudhaan viidiyoo isa duraa cufee sadammeessaa waraabuutti jira. Isin jedha hordoftoota kiyyaa kanaan mana tokkosaa akkuma argitan. Ani lulu senin ndezini tasay. Akkuma argitanu xumuruudhaaf kaa'eera. Sababiin isaayyuu viidiyoo yoo dheerate nama nuffisiisa waan ta'eedha. Kanaaf jedhetanii matookushaan nu dhengedde binne baay'ee bareedaadha. Garuu immoo rakkasa ture. Akkanatti hin hojjeta hin seene yeroo binnu hin hojjetaan isin jedha hordoftoota kiyyaa akkuma argitan baay'ee tokkosuutti jira. Baay'ee miidhagsa jechuudha. Rifeensi mataa ishee xiqqoo ishee jajjabaataadha. Garuu immoo baay'ee tokkosaa jira jechuudha. Kan koosoo ta'e akka mul'anne godha jechuudha. Ankola laafaadha waan ta'eedhaaf. Isinitti mul'ata jedhee namana. Naa warri Dubaay jirtan dhaqxanii yeroo kana bara haaraatu galuudhaaf miti amma akka biyya kanaatti. Kanaaf xiqqoo ishee hin irrata jechuudha. Dhaqaa bitadhaan isin jedha. Sila magaxaraadhaan waan fileef amma lammeessaa hin barbaachisu jechuudha. Yeroon sila filu isinitti agarsiiseera waan ta'eef. Isa kanattiin tokkosuu dhuma bichaadha. Wanta kana fakkaata hordoftoota kiyyaa. Ana obboleettii keessanii YouTube yeroo TikTokidhaaf warri haaraa taatan like, share, subscribe gochuudha. Ana jajjabeessaa ana isiniin jedha sabni keenya wal jajjabeessu wal bira dhaabachuu jaallata waan ta'eedha. Haala akkaataa yoo mijachuu dhiiseyyuu garuu abdii kutuu tokko malee yoo hojjenne sabni keenya gaariidha waan ta'eedha. Gara fuulduraatti iddoo guddaan ga'a jedhee waan yaadeef hojjechuutti jira. Gara fuulduraatti immoo amma mana namaa waan ta'eedhaaf akka fedhanitti hojjechuun namaaf hin ta'u. Garuu gaafa nagaadhaan gara biyya keenyaatti galee waan babbareedaa hojjedhee namana waaqayyo mana qarqaara. Amma immoo akkuma ta'etti haalli mijachuu dhiisuyyuu hin dhiisu hojjechuu qabaa jedhee abdii kutuu tokko malee kun akkasitti hojjechuutti jira isin jedha hordoftoota kiyya. Utuu nyaata hojjedhuus yeroo rifeensa utuun hojjedhu kanaan dura hojjetaan ture. Garuu akkaawuntiin kanaan dura itti fayyadamu yeroo jalqabaa ilaaluudhumaaf jedhee fayyadamaa ture. Garuu immoo nan dagadhee ture. Yeroo jalqabaatiif muuxannoo isaas waan hin qabneef jechuudha paaswordii sana dagadhe. Amma immoo waaqayyo galatu yeroon jalqabu ji'a argiin jalqabe haa ta'uyyuu malee subscribe kuma tokko argadheen jira. Sa'aatiitu naan guunne ammallee video korra seenaatii amma dhumaatti naaf daawwadhaan isin jedha. Dafee akka sa'aatii naaf guute
fudhatamaa argadhu YouTube irraa viidiyoo nan gadhiisa gadhuumatti ilaaluudha. Na jajjabeessaa isiniin jedha. Isiniin jaalladha isiniin kabaja. Kunoo har'ammoo akkuma isinitti meeriin koo torbanadha galgala na bira hin deemti. Baay'ee tokko qirqir nama jedha nama baranii kaanii yeroo nama biraa namni deemu akka kootti akka waan hin haaraa bakka biyya ormaa dhufuu natti fakkaachuutti jira dhugaa waaqa. Baay'ee qirqir nama jedha. Utuu qophaa ta'anii yeroodhuma dura hin barama waan ta'eef rakkoon qabu garuu nama wajjin turanii qophaatti hafuun immoo baay'ee tokko nama jibbisiisa. Haa ta'u malee wanti godhamu hin jiru. Ani fi isheen wajjin mana kana galle isheen dhuftee bultii sadaffaatti naan dhufe haga har'aatti jaalalaan wajjin turre jira. Garuu immoo isheen gara biyyaatti galuu barbaadaan immoo xiqqoo ishee waggaa tokko waan akkasii naan tura. Kanatti bakka walirra nuuf dhufuu dide jechuudha. Biyyatti galuu wajjin mari'annee turre garuu akka namni jedhee osoo hin taane akka waaqayyoo jedhetu ta'a. Akkasitti ana dhiiftee deemuu fi gaafa tikkeettiin kutamee fi jalqabee baay'ee tokko qirqirna jechuutti jira. Bakka akka waan wanti tokko na jalaa badeetti jechuudha. Beekuu dhugaa. Akka waan hin haaraa dhufu natti fakkaachuutti jira natti dhugaa waaqayyo. Waaqayyo beeka gaa kanan biraa hin fidu jedhee yaada. Sababiin isaayyuu manni isaanii guddaadha waan ta'eedhaaf. Ana irratti hin gatanu garuu hojiirrayyuu nama baran of biraa dhabuun baay'ee tokko ulfaataadha. Baay'ee tokko. Akkasii hordoftoota kiyyaan isin jedha. Isheedhaaf illee waaqayyoon kadhaa fi waaqayyoon nagaan mucaa keetti ijoollee keetti maatii keetti dhirsa keetti nagaan si haa galchuu jedhaati kadhadhaa fi isinis waaqayyo ittiin isin eeguu. Akkasiin isin jedha hordoftoota kiyya. Isin eegaa jirti kadhadhaa fi waaqayyoon nagaan galii gammachuutti galii jedhaati. Karaa nagaa deemii. Imalli kee imala nagaa haa ta'uu. Xayyaarratti ittiin deemtu waaqayyo dura kee dursee haala akkaataa mijeessu dura kee haseenu jedhaati. Kadhaa fi isiniin jedha. Giddii dhagaa wanti godhanu hin jiru. Utuu wajjin hin galle natti tola ture. Garuu immoo haala akkaataa hin mijanne. Walirras hin dhufne waan ta'eef jechuudha. Kana fakkaata hordoftoota kiyyaa. Akka baay'ee sodaachuutti hin jira. Baay'ee tokko. Waggaa 5 jechuun xiqqoomti waggaa 5 wajjin turreerra mana tokko keessa ani fi isheen. Har'a garuu na dhiiftee nagaatti naan jechuu fi amma kaasee mataa isii sirreessuu fi jalqabeera jechuudha. Baay'ee dafqa qabdi dafqiti. Ani dafqu nama dhibu kan kootaa yoo tokko fame baay'ee turuu hin danda'a. Akkas suurri bahe. Hordoftoota kiyya kana fakkaata. Mataan tokko isaa ture jechuudha. Isinitti mul'ata eebbifamuutiin qaba. Harka kootu isin dukkaneessuutti jira. Akkasitti tokko seefiin jira jechuudha. Torban irraa immoo isa dhumaanan tokko saafii fi amma kaleessa qalamiitu bunniidha qalamiin itti dibamaa ture. Kun akkanatti haala kanaan xumureefiin jira jechuudha. Mul'atamti. Kun immoo shaanxaa isheeti. Qophoofteetti kan isin jedhaan dhiiftee deemuudhaaf. Akkuma argitan mataan ishee gobbuudha. Baay'ee tokko miidhagasi. Akkuma argitan kana fakkaata isiniin jedha.
hordoftoota kiyyaa agartanii turee nama. Innaa kanaan hordoftoota kiyya kunoo xumurii obboleettiin keessan hawwine akkuma kanatti xumuriin jira jechuudha. Kanaaf fakkaatan isiniin